Hararge. Hararge malee Arsiin nu fuudhuu didnaan Hararge heeruun. Isin warri Arsii nama fuutan nama maal godharee Harargeen nama fuuti. Walaa dhugaa isin jiraarabe Hararge halaalaan nama fuuti. Isin ijoolleen Arsii nama fuutan maal isin haa godhuree kanaaf Hararge heerume. Maashaallah. Efra. Timber badam tan. Hamzu Mahaji Khanalal amma hatiruma biyyatanii facaafate jarri kun dhugaa rabbi hatirri isaanii maantana mee kanumaan laalamoo kana boo ijaamtuu rabbi isinirraa qabu ijoollee tanana. Mee warri kana ta'oo warri kanatti warri gana ammas ingiliidhaaf akkanatti fataa jechuu barbaadu yoo jiraattan. Eenyuyyuu as duubaan jechuun gosuma fadhattuu bareechee fidee jennaan rikaardii akkanaa galmeessuu hin danda'u. Maaliif jennaan duraa'uun harka qabanne gaa. Laa ammaan tana warri ganaa waa abbattan hundi Hamzaa Haajiitii fi Aashittii fa'aa bira dhaqaa ijoollee Harargee cinaa tokko warri dhiiraa Hamzaadhaan haasawa akkatti haasoynu nu barsiisaa jaan ogeessa haasawaati Hamzaani. Dhugaa waliin quutan gaa'e. Nu haasawa beeka jettanii dirreerra horiitanii. Ani garuu Arsiidha. Urji abbaan manaa ka'u Harargeedha. Maashaallah maashaallah. Anu Arsiisanii fuudhuudhaan karoora qaba mucayyoo. Abbaan manaa ka'e Harargeedha. Akkanaa bar dubbiin. Akkana ta'uu qaba laal. Anuma Arsiisaniin fuudhaa osa Hamzaa cinatti hin galaa boy. Bar fuudhuun dubra Oromoo yaatan keessaa barra Harargeen jaalalatti gallakiftee kutaa kan addaan hin qoonne fuudhuun dirqama keenyaa bar dhayineetitti cabsina. Anis amma Arsii keessaa yooniin elettiin cabsuu deema. Rabsha gootanii koottaa tana feetu koottaa akkanattiin isin fuudha kabajaadhaan koottaa tana feetu koottaa amma asirra na laalladha. Dubbii lamaa fi sadii godina kana duubaa Harargee yoo nama fuutellee akkana nama fuuti ilaalammaan tana dhuguma dubbachuu jechuudha. Akkana nama fuutii kootaatti cabsa. Hiyyeessi gaxaanaanu yoo dhabee uffata aadaa kan dhabu gaxaanaan silaa jechuudha harka qalleessii yoo ta'e uffata aadaa isaaf zanaa fataa godhuun dhabu yoo kaameeraa dhabeellee jechuudha. Isinii galee? Okay. Uummanni. Arewaan isinijjee keessa jaalaltii akkana beeynaa miti. Garuu moo miidiyaa kana dhuftanii intala adda didee jiraati akkamiin gaafa akka hin jirtu hin jennu sana dhiisi hin jennu waan akkasitti dhagee moo naasiima dhiirtii Harargee jechuun Ahmad dhiira Harargee jechuun yoo saniin deebite kophee fi gajjee firraa hin baasu ni beektaa miilaan dhiitee firraa baasa akka Hadiir Martuu baanu karaa jaalalaa yoo deebite. Kophuma isaa tanaa miilaan dhiitee firraa baasa malee gajjee firraa hin baasu beektaa. Saadaan nuti jennee Facebook irraan goona. Hin jiru wanni akkasii. Garuu waan nama gammachiisu dhalaa teenyallee nagarre. Okay. Laal sanitti warri saniif jecha dhalaadhaan na dide jeeboo jara ganda hidda keenyaa san jara warra gama olii san gartee. Akka nutti bochine bakka shamarran na didee jiraati. Yaa Akkasiisan hidhanii gara aboo haati isaa akkasiisan barisan dhalle lafa harkattee akkasiisan malee haati dhaltee miti sun ilma haati deettee miti haa. Akkasiis yoo garte minaal baata Harargee ta'uusaa beeynaa yoo dalagaa irra jiraattillee dalagaa san dhiisii dhabi bira dhageessa dhageessa dhabi harka isaa inni miila isaa inni kaayee. Isa lakkin hidhanii numa akkasiisan ni beeyta hin dhalate gowwaan hin dhalatin jetti Harargeen dhalatullee guddatin jetti beeyta yeroo abaartu gowwaa. Gowwaan illee dhalatullee guddatin wanni jaaniif tanaafi. Bakkatti dhaabbatu hin qabu dhaabbata hin qabu. Gooticha Harargee karaa fi an akka waa wal beeynuuti. Tanaaf ooloomu maantana walitti wal garre. Garam kuteenni. Bogooticha waliin dubbisee nu dhageeffachuu jira. Aboo mee fooloo na tolcha abboo asumaanuu mee fooloo na tolcha aboo akkaawuntiin na duraa gubatee nama leengatta kana bane godha fooloon tiyyatu na tiktok kiyya kuniiti du'aa ifaadhaan isinii godhataraa takka waan akkanaa irratti isin gammachiisa. Aboo du'aa amma dhageeffadhu. Allah Dr. Hamza Haji
Hamza Haji is the best. Wallahi lazim jechuun ayyoo akkana hin taane numan fuudhu abbu torbaa miti abbu 90 urmii tiyya 70 illee taatu bifa kana hanqaan fidu akkanatti hanqaan fataa godhe aboo deemnurra. Arra ajandaan addunyaa kanaa isaa beekta ajandaan feesbuukaa ajandaan tiiktaakaa Instagram illee yoo seente isuma beekta Dr. Naafiyaat geetu torbaan tokko guutuu aruuza jee takka uffata sanfirraa baase san kaayyata sanfirraa baase san kaayyata sanfirraa baase suufa kana jijjiira kana jijjiira. Dadhabee waa takka viidiyoo waraaba maal godha Hamzaan arrumaan tanaan dhufee duruu haisaa san irraanfate namni. Suurumaan Ni sanuu. fuudhee Dr. Naafiyaatiis. Naafiyaatiin ni fuudhee aboo dhugatti uummata maaliin tuqattan dhiiroo uummata kana wayiin tuqattan malee nagayaa miti haqa'imaa Dr. ijoollee Naafiyaa kunis Harargeedha. Dr. Naafiyaa kun eessisa? Harargee waan Doktor. iccitii jaalalaa ta'a Yaanis. jirtu tana nuu himaame iccitii jaalalaa tana baruu inni dadhabame namni hundi silaa baruu barbaada iccitii tooftaa jaalalaa tana Harargee jidduu jirtu tana. Mee qinaa tokko si hamdaadha karaa keessaatiin gaafannaa fi qoy aruusa kana haa baanii mee xiqqoo bakka hojii banaa waan xiqqoo nuuf kanneen daaniiti hamza. Harooza haaboo dhugaa rabbiin qoomime iccitii Hamasa aruusaa kana beektee bilbila Oromoon ni jira lakkee nuti Hararguma tana das nu jee bakka akkanumatti maal Oromoon hin jiru hin jenne nuti jaalaluma uummata kanaa kana dhiiroo iccitiin isaanii maalidha iccitiin immoo waa'ee jaalalaa Dr. Naafiyaa Shawaadha. Waa'ee Oromoo keessa hin jirru ammoo nuti waa'ee gammachuu Hamzaatii fi maal kana jirra. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Sirraa jirtu ijoollee teenya qaale. Jirra baga jiraatte baga nagaan dhufte hayaati. Welcome siin Illee jenneer. baga nagaan nu eeytan. Yaa mee maal qabda gaas gallakkisi har'aan tana amma guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuuti maal beekaa wallaahi maashaallaadha jennee jirra. Har'a guyyaa Baga waa gammanne. tole miidhagee Darajaa kana cidhi isiniif kanne. keessanii sirbaadhiichisa. Rabbumaa darajaa kana isiniif kanneen ijoollee Harargee. Jaalattu Amboo teessan. rabbumaa darajaa tana nu Jaalattu qonne. teessan shamarran Harargee bira kuttee shamarran kutaa biraa iyyuu booji'aa jirti ba. Afaan simmurin miciyyoo rabbumaa darajaa tana nu qonne rabbi. Ol fuudhee gad nun deebisin bosuuta lafa nu waa kaa'u yoo gad nu deebisan. Aboo rabbi nu waliin deebisu maal goota. Gadin deebitan abadan dhiisi. Bakka shamarran Harargee bira kuttanii shamarran kutaa biraa tuunoo isinii jecha meeqa wareegamaa jirti. Aboo dhiisime. Ay. Akkanaa bar guggufuudha. Guggufsiifne maal goota. Diliin isaanii nu dhiisuun teessu garuu taan xiyyaaraan baadhannee achi geessinee taan ammaas finne. Dilummaan isaaniitu nu dhiisuun teessu rabbummaan haaraanamu. Yaa rabbi haaraanamu. Yaa rabbi. Gammachuu isaatirraa akka jaawar waan haasa'u wallaalee bar gammachuu keessa. Wallah nuti gammade. Wallaahi inni gammade. Rabbi jalaa bulchu. Jamaal keenya akkasii Naa jee. bulchu. Isaanii hafaan. Jamaalo Wayye. lakkee Abiyyi Ahmedanii tokko ittiin fuudha kan fuudha silaa seeraa fuudhuu qaba. Akka miskiinni Ali fuudhuu qaba. Abiyyi Ahmad Oromoo yuun fuune warra Oromoo fuudhe tokko as jennu. Jakeessa laalli gurbaa akka Abiyyu Ahmed Itoophiyaa keessa gattaa'uu dhiisee mi'oo suufa tokkotti tokkee eegee gandarra xiite abboleessaa iyya boona kana ni beeka gabaabaani. yaa wammoo taphni kun isin hin baasu jira keenya Yoo dhugaa akkama dhaggeeffata akka isaan Oromummaan aadaa Oromootiin guutee fuudha Abiyyi Ahmad. bara akka malee nu godhe Jamaal keenya bara akka malee nu godhe gurbaani. Abiyyi Ahmed ammaan tana mana murtii dhaquu qaba amma laala Hamzaan. Hayaatiitu waan sana akkana godhi yeeni nutti ergee beeyta. Hayaatillee ni damuu qabdi amma. Ayaatiin dubbatu jedhime. Way bichaa warra qaarii ormo cappare. Jalla assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuudha akkana nama fuutaniiti fuudha nu dorgitani. Hai maal jechuu? Maal jechuutti adii fuudha maal jechuudha taayee danda'a gaafa dura. Taayyoo deddeebi'a qoboo bal'oo takka kaayatee akkanatti hiitaa maal jechu akkana jaa. Akkas maal jechuudha yeroo dhaggalee taa'aa jira. Lakki amma lameen lama mangisti Hidhaggaltee dammoo gadiitan akka buusan ta'a.
Yaa Masha jira Allah mana la mejini masha ayu Allah. dabdani takkan jinje. So Mo arsi fudun jira me gabra. Boo ijoolleen tanya arguma feete irra guddaan. والله انا شركة عليه عارف الله جوله ولا جبلاسة اذا انا براتنا مرقاني فنان اللي بيارسيتا غانا تشيسن دبي غانا لكن si dhuguma anu awwala wanna sisee beeyta awwala anu arsiisi see garuu amma baale natti fakkaate dhuguma baale maal goon nu anja malee baa namni yoo bakka ايوه ما ادري جولي مرات قد ما كنت انا ما انا ما جيت سون فنان تفكاته ركون كم انا جالا نمني قد ani barga gaafa tokkollee si arge loltaa beeyta يعني ما نمني فوق si argaa Damma walitti cuunfiteeti bishaan ho'aa xiqqoo wajjin qaat goote taanaan jechuudha burcuqqoo akkana waan biraas hin barbaachisu. Haadha Faaxee damma xiqqoo si fuudhii ba'e yeroo baatus booddee. Maal beeka reetiin silkiin kaasuu bari hin baan kadeen Reediin kun biiziidha. Reediin sitti mee bar. Reediin akka biizii booda si kaasa. Hojii harkaa qaba. Maal waa qaltan moo waa qaltan garaacha miicaa dhufee achumaa waa nyaadha. Asuu gaafadhu kaleessa siit arge. Taaf godha gaa'is. Situun asuun maal argite? Asuun illee waan akkasuu eegaltee gara waan akkasitu. A'uuzu billaa bara jijjiira. Taaf godha gaa'is. Maalitti nama qabdaati? Ara yoo waan dhageettu simtuu muddamtee waan akkasuu eegalte. Gaa'isa babaacha namni gara gara. Gaa'isa babaacha. Abaaboo tokko Namni abaaboo jaalala abraasha jaalala fuullee kan kootaay ifiininsi ilaala atitiyya bisik bisik jayi fuullee toba shaanii atitiyya yooftu akka raanii shaayishaanii hunda dubraa keessa kan hin jaalleesuma kan hin jaalleesuma. Sumeessitu gudiin Wanti modiitara inni irraa kaasee sii kenna nama modiitara. Nama jechuudha sheera tokko piliin shannaa godhanii namni feetu nama sagaru shikiri yeella'u jabaadhaa isin mara adabbii keessanii badha. ijoollee mana kootti yoo sheerri gootee osoo fooloo naa gootanii. eenyuun irraa kaasa eenyu kenna eenyuun irraa. Adabbii takkaffaa filtara maraatu. Adabbii tokkoffaa bishaan baalti buuftanii keessa teettan. What? Gobas. Ayyee. Adabbii lammataa mataan dhaabattan mataan. Ishii wadabbaa. Ayyee. Adabbii sadaffaadha filtara maraatuu san kaattan. Mataan dhaabachuu yeroo isin hin jedhu silkii teessan galabbattan. Walii akka galabbatamtan. Akkatti taaptaap godha warra asirra jiru taaptaap. Nu biraa Rabbi darajaa kana. nu biraa isintu galabbatamee jira. Guys, taaptaap godha isin. Warri mana kiyya taaptaap godha kun ifaajee keessanii. Silkii biraatiin laali jara gaggara gale jara laali silkii biraatiin. Abaaboo jaha guys abaabaa jaha guys abaabaa jaha. Gaa'is abaaboo tokko nu guutaa abaaboo ja'a. Ijoolleen mana kiyyaa abaaboo guutaa isin waan biraa yoo dhabdan abaaboo guutuun dhabdan jedhee yaada abaaboo guutaa bas. Abaaboo kenna ummata. Waan biraa dhabdan ijoolleen mana kiyyaa abaaboo guutuu dhabdi jedhee hin yaadu kanaaf abaaboo guutaa. Galatoomii queen namni biraa abaaboo tokko nu guutaa. Wayi obboleessa koo welcome. Eessa badde long time si argeen beeku wallah.
هاي كاكا يب يا بيت راجرو جزاك كسي مرة وسمع إيد قطري أما كين جار يا ربي الله إدمينا ما نلمت كاكا كي دايما ما سددين جراجرو سددين لنا ضربوا تدي بناتك دايما ما سددين إنتي ورثها فوجبا جبا جمدا بيتا أبانك يا تفو يعني ورا قدال كوري جسنا مني سوي لا ننجر كوري أنا وقف كل فريق بيا ويني تاكتي ياتي بكاتي بنك أبون توري ربيان سجاشن جانتانو أرجولي بالبلين بيك نواني اللي وجين بيزي تأي إسي باقي أكما ميديا رابع دكان أنا مرة لي بدير أنا ملي أكدوي سن أنا ما باقي كوبان كابو نما بيكو والله راتو تي بدي ملي دامني كي يوم غراكي سدي فتيرا غراكي سنجرا ماما براتي إفارة نجي وين أقول إبنا تجوا أنا كان عندي مدلوبر هاي جارتك يا حررجي مالي أرسين نفود ودينا حررجي هيرون يسي وري أرسين مفوتا إنما ما تقول أري حررجي إنما مفوتي ولا رجع سنين عربي حررجي حلال إنما مفوتي يسي جولين أرسين مفوتا مال سنين أقول أري خلا حررجي هيرون به ما شاء الله افرح أوي أتوقع نجيب بقار الجيروت أبلتي رشوتي أبيت نمامي كمي كهرر جيرومي ألام ببارين دمرتنو هرر جيرومتي ألام شفت بتشافو الأرتني بيسينوري